Akkam jirtu daawwattoota keenya ani maqaan koo hojjetaa misooma diinaa ol geetaachoon jedhama. Amma kan argamnu godina jimmaa aanaa giiraa ganda tumaa teessoo garee misoomaa xurri tokkoffaa yoo ta'u amma kan nuti ilaallu haala to'annaa mixii gaagura ammayyaadhaa fi cimumsa irratti jiru qe'ee obbo Bultii Abbaa Jaadeetti kan waliin ilaallu ta'a hordofaa. Akkam jirtu kan bultan obbo Bultii. Akkam diinaa ol akkam jirta baga nagaan dhufte. Nagaadhaa. Tole obbo Bultii ani nagaadha. Guyyaa har'aatti beellama to'annaa mixii gaagura ammayyaadhaa fi cimumsa irratti jiru waliin ilaallannee wal beellamannee turre. Mee hojii maata jiru natti agarsiisaa. Bareeda diinaa ol anis qophaa'in jira sitti agarsiisuudhaaf. Duraa lafa kan inni filadhe achii kennaa filadhu marga wayii qabaayyan gajara kanaan ciree irraa qulleesse. Ergeen qulqulleesse ka'e zaappaa kanaanan lafa kana daladdalee walqixxeesse. Egaan ergeen lafa kana walqixxeesse ka'e mitira kanaanan mattaree shikaala dhaabbadhe. Ergeen sibaa mattaree ka'ee shikaala dhaabbadhe ka'ee sibaaguu kanaan shikaala isaatti hidhe. Egaan kana wantees qabadhee of bira kaadheef irraan gadeenis seentimeetira 50. Afaanis 22 kun walirraa bal'ina afaan jechuudha. Boolloo lammayyee iddoon immoo 50 innis kun oola. Akka kanatti ittiin akka inni wal jalaa na jalaa hin caalleefan kana meetira of bira kaadhee ittiin hojjetaa jira jechuudha. Egaa doomaa yookiin qottoo kanaan boolloo kanaan ittiin gomayee. Akkasitti ittiin gomayeen jedhee kanaafanii kaniin kana fideef isaan qotuudhaa hidheetan. Magaaziin kunoo jira. Magaaziin kun maaliif dhufe yoo jette baargamoo ajjiru kanaa muree jechuudhaafan isa kana keessa bu'u. Madooshaa yookiin marteelloo jedhama kun kan wantiin qopheessee fi bisimaaraan rukutee jechuudhaafan. Taanseenu kunuun lameeraa kanadha. Lameeraan kun maal fayyada yoo jette mixii. Akka inni waliin darbineeyyii egaa mukicha isaa sitti dhaabate irratti rukutamaa bal'inni isaa kun seentimeetira 30 akkanatti immoo 25. Asiin kun immoo lameeraa kana muraa'ee feestaalii kanas hin mura. Kanaafani kan hin maqasii ana fide. Egaa bisimaarri kun gosa 3 saantimaan jechuudha. Saantima 12, saantima 9, saantima 7. Laastikii kana. Maaliifan qopheessee amma akka inni karaa tokko riidma eega. Lammata immoo akka mixiin irra waliin baane eega. Amma mukti kun mitirii tokkotti kan inni murame. Feestaaliin kun immoo mitirii tokko saantima 20 irratti murame. Maaliif feestaaliin caale yoo jette jalaanis itti cabaa irra keessaanis itti cabaa. Akkas goone. Akkas goone kanatti keessa galchine. Muufi gaa ila akka inni keessa dirimi jalaa oliin baanee fi. Meeshaaniin kanaan hojjechuudha qopheeffadhe kana fakkaata. Bultum haalli qophii meeshaa keessanii baay'ee kan nama gammachiisuudhaa fi amma immoo haala hojii maatasaa nutti agarsiisa. Sitti agarsiisuu nan danda'a. Muka gaagura lamaaf ta'u muka afur qopheeffadhee feestaalii keessa galchee waan an qabuuf sitti agarsiisa. As godhame siin kun siin itti adeemtu. Itti adeemnee irraas ila. Inni immoo bisimaara sibiichuudhaan
Walakasi techut. Ikazon. Akamitin keso lin dabar fanne jechu. Debi solamu komite. Kan mungkin kun aku mau bolo ma shantama cura sentimeter shantama kun kuno kasih teruk utama faidani sa marika alamani akan wali isen sa cuni lafi kan rati mori prabor utama akasih teh cura Google tuh. Oji sena mamat nutagar siftan baia jaib sisafi kanna magamma chisuda garu hata umale hojin kun humna gafat namas wan gafatu famamma attimalef matin kesan yokin warri kesan ufani malef singar garu indende maldi naoli anu kanino jetti o mereka kapsisan jiru isini mohmana dende ti yun kabdu nyata dugati yuna dadda barti mal dende se sabakina gargarti tole obubulto Yani ammasini kaftani sirri miti sabab nisa dubarton hirmachudaf hojjechudaf gaye guto akuma kesa mirga qabu sanis wansin hojjetan hunduma hojjechu ndendo fani hasina mamma tena tagarsi sa woltan kan hunduma sa sanis qita kesa bekom sa argatani bak sino jikana qofa ratti miti sanis mo jikana qofa biti kan sa hojjetan sabab sana af wal gargar tani walino hojjechu ndirqama kesa wantef Asuma kesatti furadda ma ilaltan naman qabda yoota mukuma kanalle yero murtama muka magazi sini diye sudan dau akkasuma ilaltan o jias kesatto jeta megan bakka bakka sini mi jesu andan danif isane si wajini dufani hoji kana hundu masa baru qab kanaf dubarto ni mana kesa qofa to tontan dubatille ge gudda wan qabanif isane sakka dufani hojetan wochun dirqama kesanida mari dadinaul amma je chike Chafsina litera. Duran itu nak kena tubat de gujato ko biran dapsi suture. Amammo bakajari jiranu akewa me fidenov gargar sisa. Yen akewa ma. Giru kuta medu memboda gagura kaka atrakama ga asiren kun kan gagura sadite gagura lama sinan kafanam obobultum hoje sinan mamatnu tagarsisa turtani fi barnon sinu kenna turtan baye bareda fi kan namate toluda beda kana fakkato jechun kesani fi Buah gudda fi gamma baban baye nama gammachisu antef gammachu ko ibsun barbad nagata gantura akka kana tiruf tiati si wanan kabu narau bachu barbadu daf galatomi nagangali Hoji to anna miti gagura mayada fi chomsa irratti jiru hangam mati kan tilalle kana fakkata hoji kana keessat immoni dagatamu hinkamne tokkofan ka gagurri kenya tau dursine addabafanne bakka sa qulqullesu lammafan ishale bachisan annenakka kidi korkorro lamera muka bargamo fi kakafa mitira sibago fi kan kana fakkatanida sadafan boy kotuda boy kenya yerokon tok afan boy sentimetra digdama bol ragade fagenyisa sentimetra shantama wal rafagenyi boy da boy giddu jiru sentimetra shantama wal rafagenyi qofo dafi qofo jiru sent tok to qashan arfafan
muka kenya cikali dap kope fane muracu tansini laskiti metra toko pi sentimetra digdama muru muka kenya cikali dap murane laskiti sana kesa kau sana boda debi bne erga kenya dap bne boda rakisati korkoro lamera miti sana dorku ruratru kutu boda gagura kenya finne yorra kenya tawanna miti gagura cium sadafi ammaya giddu jiru salpadu mati tochu dandenya dawatto takenya hojumata armano letti walin dawacha turre kana salpadu mati yo hordom gagura kenyarra miti tochu dandenya ammamat wanno hordoftanif galatni kenyi guddada horabula.